Qormaata sagantaa qormaata jaalalaa irraan si dawwalaa jira. Nama baay'ee si jaalatutu nama diitti argama. Ani kanas si dawwalaa jiru sagantaa qormaata jaalalaa irraan si dawwalaa jira obboleessoo. Nama baay'ee si jaalatu wayii nama diitti argamutti jira. Naan jedhi gaa. Hello. Ati gaafisi gaafadhu fayyamamaadha? Okay, nama jaalattu ni qabdaa fiqranyaa? Nama jaalattu qabdaa? Jaalallee. Baay'ee. Ayyee maqaa ishii naa dhahi takkitti isaan keessaa. Nama tokkicha maqaa naa dhahi namni tokkichi nama tokko na biratti argama waan ta'eef. Nama jaalattu. Jaalallee fiqranyaa kee nama jaalattu natti himi maqaa ishii na biratti argamti waan ta'eef nama tokko na biratti argama ni dubbista. Isarraayi sagantaa sitti mee bar sagantaa qormaata jaalalaati irraan si dawwalaa jiraan miidiyaa irraa. Sagantaa qormaata jaalalaa? Jaalala jiru akka obboluumaa nama jaalala. Fiqranyaan qabdu? Jaalala fiqranyaa seeraa hin qabu. Dhiiraa sin gaafanne obboleessoo dubaraan si gaafachaa jira. Fiqranyaa yookaan adii addummaan dhaabaa malee. Hin qabdu? Amma qabu. Kan nama diitti argamtu eenyu ishiin? Kan nama diitti argamtu eenyu ishirree ergaati hin qabaanne? Amma sitti aadaa jiru baay'eetu yaadni kanaaf. Mee dubbisi ayyaana biratti argamti mucayyoo wayii? Masii muyitirraa ka'ii dubbadhu. Itti dubbadhu. Masii. Muyitirra jira inni amma. Muyitirra sogolee tanan. Anchi masii. Muyitirraa ka'ii dubbadhu. Jaalalleen qabuun ni jedheera waan jette jedhi. Hello. Ayyee shirakkoo dubbadhu. Hello jedhi. Ayyee. Halo. Nagara. Bareeddumaatti hin dubbanne nan beektu ettee toonii urdatii san gootooti. Akkamitti nan beektu etteen itti naasoftu? Ganaa mo'itti godhattaa? Nan beektu ani eenyuun jettuuni? Aarifatooti. Hin qaanyessitu? Ayyee. Muyitirraa ka'iiti ani eenyu nan beektu jedhin. Eenyutu rimuuf godhe hin buusina? Haasofte eenyu buuse joo? Dhugumaa buute. Nama hin buune moodeetara muyiif godhe nan argaa. Buusina gaa warri moodeetara wallaahi hin buusina nama takka moodeetarraa hin kaasaani. Haasoftee xumurattu maaliif buustan meera keessatti mucayyooni? Lakkoofsa tuqadha. Masi lakkoofsa barreessa. Itti haasuftee haqaanyessitu nama akkana qaanya'uu qaba mucaan. Boo'aa jirti. Haasa'u irraa hubachuu qabdire maaliif akka ishiin beeku jedhetti himuu qaba. Meeshiin godhi maqaa meeshinii godhi. In salphanne bar zabana wallaahi laazim. Salphanne awuzu billaa. Jaalallee qabnattanii teessanii waan baay'eetu jira ganaa. Jaalalamaantu jira miti. Mucaan ofii deemte kanaaf deebi'uu deddeebi'e hin jirtu. Maafi lakkoofsa tokko barreessi. Of ta'ee jiraadhu. Okay, sagalee waraabde kana yookaan waraabamee gadhiisa meeshiin godhii tachalatti sawaan dhufee alaalu. Maaliif akka hin qabu jedhee yeroo dubartii yeroon keenya xiqqoodha umurii xiqqoo qabnaa umurii kanatti fayyadama. Wallaahi nama sin jaalanne duuban deemin bareedu. Kas si jaalatu malee hin jaalatin. Jaalallee naa ta'an jettu fuulduratti dirqama har'a yoo fattantee ilaalte malee borutti eenyu naa ta'a. Eenyu naa ta'a jedhi madaali ilaali. Wallaahi nama hin jaalanne duuba osoo kaattu nama si jaalatu dhabda. Kas si jaalatu baay'eetu jira. Kas si kadhatu baay'eetu jira. Isaan sanaa yeroo kee kennu. Nama si jaalatu duuba nama si jaalanne duuban kaati. Inni quba sin qabu ati jaalallee kee jettee teessa jechuudha. Inni quba sin qabu baay'ee amma kana quba sin qabu.
ስለዚህ ሚራ keessa bayi okay miira keessa bayiiti of taragaaggaasti ofittiin ani dubartiidha abbaa fedhen caala ani barbaadamtuudha malee barbaaddu miti of hin jedhu okay dubartiin yoomiyyuu barbaadamtuudha guys ofitti amanummaa qabaadha takka deemi tokko deeme miti maa salaama kasi jaalatu yeroo kee kenne kan sin jaalanne adeemuti dhumni isaatiyyuun bareedu wallahi ganaan isaa boo'a nama nan jaalanne maalifan boo'aaf durayyuu nan jaalatuuti hay imaanan isaa buusu sana sila ol kaawwadde waan gaarii dhugaa rabbi nama na jaalatu woon yeroo kee kenneef bareeda shamarri yeroo baay'ee kan miidhamtan nama sin jaalatu dhiistaniit nama sin jaalanne duuba kaattan nama ofii keessanii jaalattan duuka kun immoo tikkilee miti by the way dhugaa rabbi namni sin jaalatu akka unqulaala akka killeetitti sin akka baqqabee sin jiraachisa amma dhumaatitti namni sin jaalatu imaan ija keetirraa akkasii bu'uun barbaadu. Ayyera kun qabaye ana kumeedha. Hello. Waan sin jettu nageenye ana kumeedha. Ana kumeedha nageenye. Maal qooltaa keeyyaadha kan yoo irratti poostu akkanatti. Maal si qoruun mirga kooti ekedeedhaan jettu moo shan moo jaasi bira jira maa kumeedhaan jettu yoo kumeete yookiin nama biraadha moo jettu ati maaf hin dubbattu ati maaliif maqaa koo himuu sodaattee nama baay'ee qabda moo maaliif hin dubbattu atumtee naan galte jedhama hin beektu ishii beekera teenyu nan jedhe malee ansitti meebar an sagantaa qopheessituu sagantaa qormaata jaalalaati miidiyaa irrattan nama wal jaalatu akka kanatti lakkoofsanatti man akkasittiin sagantaa qopheessa sagaleen keenni jira jechuu amma nan jaalata itti dibattee isin na jaalate ni jaalatte sin na bira dhaabbattee sitti dawwalu jirti ati maaliif maqaa ishee himuu sodaatte maqaashi waan si waatuun beekan ni dhiiraanis beeka waan ta'eef isi nama biraa qabda jechuudha dura bar nama hedduun qaba jette qalbiin namaa ni cabaa beeknee guddaati moraalii namaa as bira dhaabbattee hoggaati kana jette qaboo ati eeyyuu bakka nama na bira dhaabbattee nama si jaalatu na bira jiraan sin jechaa jira akka ishiin dhageessu dhagaa sagalee ka dhaga'u jirti ስለዚህ መቃል ሞራሊ ነማ ተቆ ኤዱ ቀብዳቲ መቃሺ ቢነማ ጃለቱ መቃሺ ዳውዳ ካላስ ዱመቴ በርጋ መቃሺ ነዱራ በደ ረቢን ሲያገርጋሩ እንዳፈ ረቢን በረዱ ኒቀለ ደስታ ጅናና ሐሳስተ ወን ሰና መንገሉ ሲ ሙጫን አፋ አሲኖና ሳና ሲንጀለታ አስቺኖ ሰነቺን ጀል ሰቦ ኦኬ Aye galatom gifti koye udda galatom Hello nagam Salam no Taranak Oromo nasuf to beleso Amari Oromo Nagaviya ati apta damdi Naguma mi jirta Baga jiraate ani kanasi dawala jiru anasi bilbila jiru sagantaa qormaata jaalalaa tirraan si bilbiloo jira sagantaa qormaata jaalalaa si tirraan si bilbiloo jiraan nama baay'ee si jaalatu na bukkeetti argama gaafii xiqqoo si gaafadha ayyamamaadha Okay, ati gama keetiin nama jaalattu ni qabda? Amma onora nama jaalattu ni qabda? Okay, maqaa ishee natti himi. Haabtee? Maqaa ishee natti himi na bukkee dhaabbattee jirti ni dubbistaan dhumarratti. Hello? Daqiiquma takkitti hin turtu natti himi maqaa ishee. maqaa ishee Isin dhaabbachuutti jirti waan ta'eef na bukkee. eessa dhaabbatti Na bira jirti ree?
sagantaa qormaata jaalalaa irran jira siin jedhame na bukkee irra jirti siin dubbisiisa macarrashaa maqaa ishee natti himi namaddii jirti bar maqaa ishee odoofte ishiin akka maqaa ishee dhooftu barbaaddi maaliif jaalattuun immoo nama itti qaanfatta itti saalfattaa isin akka dhooftu barbaaddiree namatti dhaabbattee si dhaggeeffachuu jirti. Sababni hoo hin jedhee bar. Sababni hoo. Yaani nama hedduu qabda? Nama baay'ee qabda moo? Aapte anis si dawalaa jiru an miidiyaa irraa gabaabatti sitti mee bar. Maqaan immoo barree maqaa dha'uun barbaanne jedheera bakka ishee booda naa bilbile ammallee namni dhaabbatee na eegaara. Nama bira jirta malee maqaa dha'uu ni barbaadde jechuudha. Nama biraan naa ta'uu hin taane dha'uun barbaadde malee. Maaliif sababni dhaabbattee si dhaggeeffachuu jirti bara amma ishiin viidiyoo kana dhageessaa ta'u kan immoo ishiin dhageesse viidiyoon kun gadi gadhiifamee naan wal dhabdan ani keessan qabu. Rakkoon qabu gadi. Rakkoon qabu gadi hin jedhe. An keessan qabu laatti gaafatamummaan qabu ani maqaa ishiin qabattee akkas ta'e baay'ee qabda taatarii. Gaafatamummaa fudhatanii. Maaliif maqaa ishiin dhoofne sababni? Seenaa aboo mucaan gogaadha. Waa wallaltanii jirtaniif maqaa fayyadamuutu gisee. Qaata wal dhiisne hojjeessanii. Nama maqaa dhabuudhaan Ikkoo illee yookaan hin qabu haa jedhuun kan hin qabu yaa jedhee dubbatu ta'u akkan immoo. Ji'a sadi dura digattee har'a waa muruuf deemu seenaa badii qaba baga didee. Intoo ishee seenaa. Seenaa naa noo akkasumatti laa seenaa maal itti deebisi jechuudha. Yookaan dubbadhu yookaan isheen si taalfattu deemu. Itti deebisi dhugaadha. hin dubbistaa magariisa nara roobsa irratti hin No, no, saya Rabsin ilmi dhiiraa kabajaa qabu, okay? Kabajumaan hin ada taasisu. kesan jiru. After king girar dulu. Hello. Aabte, na bukkeetti argamuu jirtaati maqaa ishii maaliif natti namni obboleessoo? Eh? Hello? Hello? Antan deebisa wallahi ani tun jabdu bara wati gistii naa kenne kana rabbii isin haa kennu ijoo. Laa ilaaha